Si godhaa yooma achi baa yoo manallee taate achi na durallee baatee oma ispoonsara jedhan sanillee naa taate. Ispoonsara waan sii taate miti achumaa baatu. Sila uummanni Tokkichuma bahe. illee kasoo na qabu illee ilaalee ispoonsara sii goosise maal goona. Sila Jira dhugaatti janaan hin jiraane achimaa hin jiru bar. Dhugamatti warri achi bahe kun sila maa garaa jabaata dhugama ammaa waliin waamne nama akkanaa kana fa'a Sila wallaahi. maa Jara garaa jabaatti waan jedhan. akka isinitti himu Ijaan Wayita wal laalanii bira isinii waa jiran wal argatan jennaan jaalatanii dhugaa wal si'a uummanni osoo jajjabeessanii ofii wal goola. biraa deemnaa waluu quban qaban. Wallaahi osoo ofii goola. Galgala warra galee waxii godhatee jennaan luka gara gara kaayee rafa dadhabe. nama Dubartiillee. nama miskiina kanneen ka akka mushuroo faa silaa waa namaa ta'u kana ka akka kennaa kana faa achi hin baasu rabbiin illee waan hin beeku jaran. Ay, Du'aa Qabahee garaa jabaataa godhi foozii. namni Wallaahi wallaa qaba. namni garaa jabaata wallaa akka miidiyaa irratti jedhanii miti wallaahi. Wallaahi qanii achi bahe namni garaa jabaatu waan hin beeku. Ka waan nyoo ta'e waan hin beeku. Haga duraa san dhageeffadha. Haga Eessa duraa san ani ka jireenyi illee jedhu mijatu jedha. Dhugaa rabbii dubbachuuf haga jalqabaa san jireenyi illee mijatu gin achi booda immoo homa jireenyi illee mijate hin beeku namni. Haga nama sanii waa godhu biyya waa godhachuu wayyuu waan jedhu nama fakkaata dubbiin. Yaa yoo biyyatti waa godhatan malee biyya faranjii salphaan illee salphaa jiru gaallee hin godhatan uuma jarri godhattu. Wallaahi wallaahi dhugamu salphaajuma rogaallee hin godhatu. Jammar warqiin faate achi hin jiru yoo fakkaate. Mee viidiyoo nu barsiisaadha firoo foozii dodolaa tuni. Osoo suuraan isii maqaan isii sagalee namoota biroo. Haay. Lakki abboo sagaleen tabirii miti anuma looti isinirra fiigaa jirra. Wallaahi ani lolallee qabaadheetiin wanti naa godhan hin jiru irra deema. Wallaa amma kun olaa dhiyoomaa achi dhaqee naqee balti ta'an jedhaa jiru tanallee na dhabsiisuu heddanii. Foozii haa jal'isee fitanteeti. Dhiisaa haa jiraannu. Dhiisaa haa jiraannu jetti. Uummanni ka hadhaa wallaahi. Hadhaa. Waan biraati Jarra miti. Awurooppaan illee akka jedhan saniiti silaa lootiin tun ol baatee irraa dubbattee bareeda. Wallaahi biyya san rakkoo gugurtoo jiraayyuu. Salmaa wayyuu Dubaayii kana achi erginaa bara abboo. Fi biyya guddaatti jirtan maqaa mataa. Eessa Awurooppaa keessa moo? Ee illee Awurooppaa. Awurooppaa keessa illee akka jedhan sanii miti bara bifti jireenyi baxaamitti. Ee wallaahi hin ulfaata. Jireenyi bakkuma hundaa habibti fiffiigan malee hin argatanii akkamitti ta'aniitiin namatti dhufti. Yaa ixaana wayii aarsee mee ka'ee mana kana keessa aarsu malee dide. Aarsi aarsi jawaadha. As bahi mee as bahi foozii. Ani moo maal baana kee girgiddaan biyya kana akka Masrii san seeta. Namni girgiddama kana manni warniingi si kenna. Maal jechuudha? Warning. Viidiyoo iyyuu giddii waraabnasi. Ani bakka Akkam. bitadheen beeku salphaa warra Dubaayii jetti lootiin. Hin geenne kaa darajaan kee bitachuu. Ganaadha. Lootii Ganaadha wallah. lootiin namoota warra Awurooppaa arge keessaa lootiin of hin gattu jedhe. Biraandii biraandii kana bitatti. Mee birrii Lootii bita salphaa uffata warra biraandii Dubaayii bitattu sana. ajajachuudhaaf ati gana waggaa 10 dalaguu qabda. Ajajachuu. Achitti bit. Lootiin dhiisi namachi tureeru. Birrii uffata biraandii san keessaa gugurgurii waa ammu faruu fi anaaf illee fooziif illee kun waa ergi akka du'aa isii godhu. Lakki riilii jedhaa jirti Yusiin. Wallaahi billaahi. Akkana jedhi mufiroo ma jirtaa namni azaana godhee bara ati obboleettii mufirooti. Ati amma ol viidiyoo kenna tokko yaadatta mufiroo ka gaaf tokkoo san. Ay, ni jira as beberaan bilbilli sun as keessaa na jalaa badde bilbila jijjiiree innaan as keessaa badde. Viidiyoon sun hin jira kaayadhee jira viidiyoo hedduun na bira rasii ergaa viidiyoo sanii walii ol baasee maxxansuu heda namni hundi gaafii na gaafata koomentii jalatti. Dhiisi kaasa viidiyoo san irratti an duraan ka bismillah nama lama gaya. Viidiyoo tokko kaa gizee mana warra asli gizee mana kiyya gubbaa as gallu san hin jiru tokko inni jira beek. Viidiyoo sanaaf YouTube irraa gabbuusanii anumaa jedhee of laalee akkanatti gizee meeqa jechuu. Viidiyoon sun akka jiru haati faaxee fa'aa hagam geettisii yeroo san amma qannafteemi maashaallah. Laa ilaaha illallah. Gaaf san fa'a furdoo isiin akka malee. Firoon eessa ta'e har'a? Firoon ollaa jidduu lamaan deema. Firoon rabbi darajaa tana isaa kenne innillee jidduu lamaan tana deema. Firoo na gaafatani. Ee wallah manni cir jedhee misitti. A'uuzi billa wallaahi da'anii duraa mucaaf jira. Muca manni laal homoo waan namni takka keessa hin jirre fakkaata. Amma manni guutuun na wajji iyya waan haasa'u. Ee miskiina wallahi. Sumayyaa bira deemee ta'e Sumayyaa bira heda. Sumee bira moo deemee bofataa jedhe achii as bahi. Achitti isii wajjin fataa jenna. Isii bira heda amma yaani ijoollee bajaaj irra dawwaladhe achi ijoolleen naa geessitu. Amma halkan waan ta'eef sodaadha. Halkan maal sa'atii kennu maal waan hin deemirra eega deemuun kennu oolle. Dura rafaa turte irratti bilbilee innaan hin kaastu isarra dawwalaa rafaa arginaan jedha achumaan gale. Amma gisee an liivii gasseen immoo ka'ee kootu naan jette nyaata godhaara. Eessa eessa dhayxamu fira? Mucayyoo saahiba tiyyaa bira dhaqa. Ummi firoo imaarama duraanii sanirra galtaasa. Achuma jira akka waan farramanii natti kennanii giiftii tiyya manuma san jira manuma. Walla manuma ati beektu san jira kinoo manuma san. Isuma hojii kinoo akkanumatti olumaa gadi fiigu jirra ka. Jedhii jaartii takka nuu ergi. Eessa ergitaaf inshaallah. Daa'ima keenya. Maal ta'a maal nyaatan daa'ima. Firoon nama guddaadha bir firoon na Firoo ayyuu gayaadha. Firoo rabbi bakkaan si haa ga'u rabbi si haa guddisuu nagaan bulaa foozittaa Mina. ibsiyaa Habiibtii foozii dubbee hawwiyyee hundi keessan wayee. wal dubbisnaame. Ayya ayya lubbutee keessaa wal dubbisnu warri jalaas warri gubbaas hundi keessan Ayyee soorri nagaa warri koomentii miira keessa seentan nu Ameerikaa jiraattanii Awurooppaa jiraattanii Dubaay jiraattanii bakkuma jiraattanitti fayyaa nagaa jiraadhaa. Inni la la mindino la qaldino. Ayyatis galatoomi Habibti fataa nu goote nu kofalchiiste garuu. Yaa fatuma haa jettanii fannoon fataa jedhuufi malee jibba nama dhuunfaatiif jibba biyyaarraa hin qabu yaa jamaa. Sitti dawwalammoo maan teenne amma eessa deemte? Sa'a kun sa'a afuriif deema bara hojii qaba mubee walla hojii qaba ganama sa'a jaakka. Maali? Sitti dawwalaa jiranii godhi. Sirraa beeksisa. Lootii. Dawwalallee miti Deemi jedhe bakka kan waan oolan irra bakka ajaa'ibsiisan bulan Lootii wayya. seensisiin mee ummi firoo. Ayyaa. Ayoonatti dawwalan si Fooziyee hayyamsiisa deema. baay'ee si jaalanna ishii lubbuu. Ayyee ayyee mamatii nagaan bulaa isinin maraate gurbaa. Ayyee habiibtii. Deemi rabbi isin deebisiniiti. Yaa rabbii kiyya maal taate ishii Aamin rabbi hin jedhi. jedhu lakki. Ani aamin hin jedhu lakki. Nagaan bulaa. Kama jaalalaati jedhi rabbiin si haa deebisu jechuudha afaan laadhaati akkasuma fudhadhu. Mm.